ربيني جزاك سيفا كفلو غربراتين ونيناني ارغاتي كو يدا برسوبر بادو ارغاتي كو يدا برفدو مبي ijoolleen biyya Suudii jirtan ansini hima ijoolleen mana kontaraata jirtan akka durii seetanii achirraa bahuudha iyaalina waa'ee warri arabaa nama kontaraata fidachuurra nama ala jiruyyu irra hojjachiifachuu filatu turani duraan ammatti garuu sana dhiisanii jiran filannoo hedduu biyya keenyarraayis biyya biraarraayis waan fidatanuuf achirraa baatan hojii maallaqa mana kontaraataatiin hojjettan ala baatanii hin argattan tokkoffaa kana sana taansee ala achirraa baatan amma wanni godhamaa jiru achirraa warri isin baasu isin fuudhanii geessanii isin gurgurataniitu waggaa tokko yookiin waggaaf way bilaasha bilbilee osoo isinitti hin kennamin dalagtanii hojjettanii jaraaf kennitu jechuudha warra shiftootaaf. Hedduun maal godhamti bilbila isii harkaa fuudhamee gatama. Gaafa harkaa fuudhamee gatamu ijoollee hedduun bilbila maatii ofii sammuudhaa hin qabdu lamuu bilbilli irraa gatame wanni isin booda baa akka ta'etti akkuma ta'etti wama beettu wayitti bilbiltee argatti. Kanaaf akka durii seetanii achirraa akka hin banne warri badee nagaan beetu birrii 1,000 birrii 500 dalagaa dhabdee ijoollee ji'a 5-6 keessa jirti akka achirraa hin baane balaa hedduu jira. Balaan konkolaataa guddaadha maaliif yoo xiqqoo makiinaa poolisaa yoo argan warri achirraa baasu oofu makiinaa konkolaachisu erkaa bada gowwaa bu'u haalan taane hedduu jira ala jarri miliquu jedhani poolisiin kaasee hallayyaa bu'u jira. Galatomi polisiitu fiisem makiinaa kana iyyuu kan dammaqsee adagaa kana rangee ka poolisii ta'e beektaa aboo akkamitti bartee dubbataa hartaati. Akkamitti makiinaa kun akka dhiira galu sababa ta'e poolisiin qaba. Kanaaf waan akkasii jira jaraa miliqna jedhu jarri kana fuudhanii baasan immoo hedduun jira warra waan nama kakaasu fayyadamu warri ijoollee balleessu kun yeroo oofanu akka maraatuuti yoo poolisiin itti dhufe hin miliqnaadha poolisiin immoo nama miliqa jedhe asitti waan akkasiin jiru rukutee bawwaas buusee maalis ta'e ittiin gaafatamu jechuudha. Warri karaa dheeguu poolisiin adda waan fedhan gochuu danda'a waan ta'eef ijoolleen mana kontiraataa jirtan akka of eeddanu amaanaa achumatti dalagadhaati galaa kanuman isinidhaama galatoomi muu beeko rabbiin si haa gargaaru. Qabamee zalaalamii dhamuurra nama baasaadhaan hidhamuurra seera biyya kanaatiin yoo duunes duunee yoo jiraannes jiraannaa jedhee kutee fiigeedhaan hima keechi. Maalshii dhumaatiin jalaa baata dhugaadha. Poolisii biyya sanaa jala boommoon danda'a. Abdurrazaaq anilletti dabalaa warra biyya tana dhufanii qabadan suni wallahi marra dogoggoraa ijoolleen dhiyoo tanaan akka tasaa mana yaalaa deemeen ture. Marra ijoolleen Itoophiyaa tun akka isiin achitti fafakkaattu wallahi nama ta'u of jibbita yoo mana yaalaa san deemtee agartee ijoollee tana harki caalaan osoo akka kiyyaatti namni biyya Arabaa biyya Suudii jantanaa dhufu maaliif jennaan hatta warroonni gartee ambaasii yookaan maktabaa warrummaan fidu kun akka isaan ilmaan namaa mana hakimaa keessatti zaffanii godhan odoo rabbisiin viidiyoo takka waraabuu dandeessu mana hakimaa biyya tanaa hin beektani kaameera jira saniyyuu ni eegan isinii galee wallahi anachi dhaqee guyyaa tokko nama kuma takka ni geessi zaffamtee guutuun si akka ijoolleen teenya fakkaattu odoo agartanii nama jibbisiisa yookaan isa du'u yookaan osoo karaa deeman du'an kana osoo hin ta'in jechuu si galee viidiyoo waraabuu sitti dhiisanii nama eegu jira mana hakimaa san keessaa marra ijoolleen teenya rakkina guddaa keessa jirti biyya Suudi Arabiyaa isin jan tana keessatti an oduu akka galee warri xalabarraa abaddan warra xalabaan alaatu dalagaan gonkuman jirtu warri barraa jiru hojii dhabee waggaa caalee eega Suudii keessaa hojiin takka dhabamte ijoolleen mana keessatti waan nyaatu dhabdee kadala gurraa liqii fudhattee namni of dabbaraara gariin harka kannattee biyya galaatti gatii santeef warri xalabaa dhuftan of eeggannoo cimaa godha
mana bakka dheexan dalagadhaa adaba godhadhaa. Wanni isin bachiisa kan jiru 700 isinii kaffalan. waan Birrii keessan dabala fudhaa waan dalagaa. dabala Wallaan kanuma jedhaan. waan dabala kabajamtoota jaallatamtoota keenya dhaggeeffadhaa. Wani naan hin jettee fannoo dura zaaka jedhan irratti wanti dabalu immoo waan addaati. Akkuma ani ijoolleedhaan as keessa deemee namoota rakkataa bakkee ta'anii kadhatanu yoo argitan amma fakkeenyaaf guyyaa borii haadha keenya tokko ijoollee lama yala baasaa fi jira tokko Dubaay ijoolleen mana taphaa diiban bakka macarrashaa dhageessanii warra maatiin dadhabaa biyya alaatti yeroo argatanii ijoollee mana xalabaatii maaliif baddi beektu? Parsantii 50 dhibba keessaa dubartiin 50 kan isii mana xalabaatii badduufi damoosni isiin jette argattuufi karaan isiin birrii ittiin ergattu baankiin isiin ittiin birrii ergattuufi rakkinni maatii wal madaaluu didee jennaan iyyi dhageessanii wal madaaluu didnaan qalbii qabdi. Tokkoffaa birriin ergataa yeroo baankii irraanii qixxeetti ta'e qaqqabaa. Lammaffaa maatiin koo rakkina keessaa ba'an jiran. Maal jetteeyyi utuun gadi akka duutu tubeettuyi kanaa mannaa jetteeyyi baati nama 100 keessaa 50. 25 immoo yoon biyya galee manni kun naataan jiru madaamiin na rukutaatti nyaatan qabu rakkadheera taa'utti dhukkubannatti dhufaa jira yoon biyya galee immoo maatiin koo naa baaru sangaa tokkitti qaban gurguranii na ergani. Baaftuun koo baduudha itti baate rakkattee dhaggeeffadhaadha parsantiin namni 25 dhibba keessa rakkatteeyyi baati manni sun rakkisennaan jijjiirrattu si akkaataa dhabdee yoon galee maatii kiyya naa baaru jettee nagalchaa jechuu dhiiftee baddi parsantii 25 kan duuriyyummaa dhaabaddu na amana utuma madaamiin jaallattu utuma hojii gaarii hojjettu shiishaa kana baruudha dubartii. Anak kuma si falmo sitte sinan falma kan ya bado ora kan jirta duriya si beka na beta wal benna ayuruna do wata shisha simbra torje wal benna kana ba si tuta shi pasanti di demission immo di bage sa di demission wallahi duriyu ma patti ira barbacha wan biya baate bollalte wonnumti baqa nyaata jirtu sila namni keenya tusammu qabaate pasanti 45 caalamu di demission caala maal godhu shamarran biyya habashaa qaba jedhu nama 25 jedhani ilaala rabbeeraati nama 100 keessa nama 25 jedhani mee arki 75 akkamitti badu sinitti mee kemiti akka 25 jedhani shamarran 75 maqaa balleessaa wallahi rabbii gootan kakadhe ramadana keessa wanni akka shamarran biyya arabaa biyya arabaa gatii guddaa biyya isaatiifis ummata isaatiifis maatii isaatiif kafalaa yoo jiraate rabbi naa gaafatu. Dhageessanii wanni akka ijoollee biyya arabaa masjiida farcii rakkataa gargaaruudhaan maaliin wareegama kafale biyya lafaa kanarra jiru. Jaallattee jibbitee liqimsi. Wala dhiiraa wala dubartii. Gaala jala fiigaa olee quttaa'ee harree kan fakkaatu jechuudha. Viidiyoo bara godhanii kan nama booccisu. Saudi Arabiyaa keessaa reetti arabaa keessa fiigaa olee reetti jedhee pooliin isaa jijjiirame kan akka mubeeksaa akka nam beekamaa namatti hin gadi baatu jedhee dhiyyaadhin jechuudha mubeen jedhan sun. Mubeen nama miskiina macaashaa akka ta'e hin beektu qabu. Mubeen miidhira cite. Wallaahi wabillaahi yeroo mucaa sanaa arge gaarummaa isaa arge gaafa dhukkufadhu maal jedhe beektu
mee sattan beekani gaafa jalqaba mana koo dhufu maalan jedheni anaa akka sajandaa qabatee aaraa jiru dhufee ol galee rakkoon narra ga'ee jira minaamin jennaan rakkoo irra hin jira rakkoo biraatti hin ta'a bu'i jedhee hin buuse yaa rabbi naa dhiisi ilaala akkasitti asii badhee hin barree garuun na beektuan soba ajandu bakka narra cinqii keessatti hin jiru dhufee ol galee rakkoo narra ga'ee jedhee kan inni himate jalqaba anatti bu'i jedhee hin buuse boo'een dhiifama gaafadhe booddee garuu yeroo mubeetoo garuu dhiifaman jedhee sinii galee nan jarjaraan tokko garuu immoo namni mukatti amala koo beeku jennaan na hubate gaafa dhukkubadhe maal jedhe beektu mubee jedhe ana miila narraa cite jedhe wallaahi wabillaahi misinjaraan naa dawwale ilaala ana miila koo cite jedhe yoon karaa irra taa'ee kadhadhe sababan qabaa jedhe maqaa abdii geetaachuuf maqaa eessuma kootiin birrii walitti qabamee akkaawuntii irra jira birrii mucuun jedhe rabbii jedhe ati immoo dhukkubni kee dhukkubatti nuti jedhe abdiitti seessuma kootiin nan hima birrii koo sana fudhuuti naan jedhe deemi turkiitti yaalami jedhe yoo argatte naa kafaltaa yoo dhabde immoo dhiisii jedhe ati turuu kee namni siin beeku rabbii malee jedhe keessoo keetti deemu yeroo silaalan fayyaa fakkaate ani immoo miila narraa citee jira ta'e dullaa baadhadhee fooxaa fadhee karaa yoon ta'e maal goota namni jennaan jedhu jiru miila koo narraa citee ilaalaa nama rabbi miidhe ilaalaa amma namni kun nama miilli irraa citu malee namni gaariin biyya lafaa kanarra akkanaa jiraadha. Silaa maal jedha beektu namni keenya yeroo ammaa angastii keerra dhufee jennaan na buustee nama himata dhaggeeffadha. Namni keenya yeroo hedduu gastii keerra dhufee jennaan miilli narraa citee na buuste jedhee himata malee namni keenya. Ati naa fayyin jedhu nama onnee qulqulluu mubaarii kanaaf barsiisaadha. Galata inni immoo naa oolee jiru isa sin ijaan argitan malee yeroo dhiyoottan gadi ba'ee dubbadhaa mubee hojii yeroo dhiyootti na eegaa waan mubeen naa oole ni galee mubee jechuun nama baay'ee gaariidha nama akkanaa jira jechuu barbaadeetanii biyya arabaa keessa dhiironnis shamarranis rakkatanii biyyaa ba'anii jireenya jara jijjiirachuudha. Wallahi mubaarakati obsan qabne jechuudha. Atoo haasofte waan hawaasa biyya arabaa kana haasofte wanni itti daballu hin jiru nuka kanaa olillee argaa oolla amma mucayyoon takka baarii inni moo koyeeti homaan jirti guyyaa rabbii mara akkana sibiilaan natti qabanii lubbuu tiyyatti taphatanii jettee akkana nabbootti orgamaayii kanaati. Wallahi waan ijoollee teennaa yoo kaafne akkuma jette karakkatanii badanii bifolee koo waan ani kaasee bituu xumuriin dhiifama naa bari bifolee waan ani kaasee bituu xumuriin tuulaan inni jalaan deemnee dhaggeeffadha. Ijoolleen biyya arabaa keessa jirtan wannan dhumarra isinitti himu maa inni beektu waa'ee ammaa irratti falli maaliif alas nan kaa'an. Ijoollee keessiifaniif jedhee waadaa gale. Ijoolleen biyya arabaa waadaa wannan isinii galu isii dhabneerra miti. Afuurra gara biyyaatti galuu filadha. Yeroo rakkatan naa fidaa. Yeroo rakkatan ijoollee mana xalabaa keessatti rakkattee biyya galuu barbaaddu naa fidaa. Imbaasiitti nan dawwalaaf akkasiin biyya galtu irratti hojjenna dura buune jechuudha. Achii badaa duurra jiraachuu dhabuudhaan yeroo ammaa xalabaa dhabaduun. Arabni ijoolleen biraa baddee dhumtee jennaan kaameeraa fa'aa uffata keessanitti keessa jedhee yaadaan. Kanaaf utuun badin kottaatti badhaa. Mubaarak hojii natti jabaatee rakkoo hamaa keessa jira baduu immoo nan sodaadhe maallaa wayii jedhaati akkasiin gara biyyaatti isin galchitu goonee biizaa isinii barbaanne yookiin Dubaay yookiin biyya biraa deemtu kana waadaa isinii gala. Namni mana xalabaatii kana booddee baddan naan mari'attan malee hin badina. Kottaati himadhaati intina irraa yoo rabbi jedhe immoo ammas xumurarra asaasiitti baay'isee koppiliink sheer godhaa waa'ee baay'isee irraa dubbannaa. Xumurarra wantan isinitti immoo jiraate akkana hojjettan ijoollee shamarranii hojjettan guutuun keessan akka viidiyoo kana waraabbattanuu fi akka viidiyoo naa hojjettanii na gargaartan isinitti madha. Shamarran biyya arabaa keessa jirtan guutuun keessan rakkoon keessan inni guddaan duutanii badaartu rakkataa jirtu mana xalabaatti maallaqa keessan saamamaa jirtu
Kana hunda hambisuudhaaf namni sagalee isinii ta'u muraasa waan ta'eefi karoora tokko isinii fidee dhufeen jira. Siluma dhimma baay'isee fixeen kaafan malee. Utuma Ramadaanni kun hin dhumne ijoolleen Arsii akka Arsiitti, ijoolleen Jimmaa akka Jimmaatti, ijoolleen Shawaa akka Shawaatti, ijoolleen kutaa 11 nama 100 guruppii akka hidhatan isin ajajeera gara kootiin bor kottuu sagalee naa ta'e jechuudha. Maaliif beektu? Namoota hedduu sagalee dhabanii mana madaamii keessatti cinqamanii sagalee dhabanii du'anii jedhan. Rakkoo dubartii kana furuudhaaf tokkoffaa akkasiin birriin nyaatamne, lammaffaa akkasiin quba wal qabaattu. Fakkeenyaaf namni fooloo ammaas jalaa nama 600 jechuun qalbii seenaa mee nama 600 salfiitti galchaame nama 1,200 turre miti. Mee nama 1,200 salfiitti galchaa eessaaf eessa qa'a? Baay'inni isaa namni 600 qalbii miti. Kanaaf shamarran guyyaa boriitii kaasee akka Shawaatti nama tokko isinii galcha, akka Arsiitti nama tokko isinii galcha, akka kutaa kutaatti jechuudha. Maaliifan gandummaa miti immoo. Ati Arsiidha, ati Jimmaadha, ati Shawaadha, ati maalii qabaa? Qoccolloo jira, wal qoccolloo jira xiqqoo xiqqoo. Borillee waan nutti dhufu hin beeknu waan ta'eefi. Borillee waan nutti dhufu hin beeknu waan ta'eefi. Bara kanan godhi laashi. Waan nutti dhufu hin beeknu waan ta'eefi. Kana booddee shamarran guruppii keessa hin jirre. Mana kootti jiraattee duuttee sagaleen tokko. Maaliif yoo jettu doorsisaa miti kun. Tokkummaan fakkeenyaaf guruppii mucaa tokko dhukkufatti ajjalaa yookiin immoo mana madaamii keessa cinqamtee madaamiin ajjeesuudhaaf kilaasiitti dhuftee jirti. Qobaasii dhuftee ajjalaa nagachi yoo sin jette yookiin galchuun mala yookiin galchuu dhiisuu mala du'uusii mala kana gidduutti jechuudha. Yoo immoo guruppii nama 100 akka ganda gandaatiin wal ijaartanii footoo irratti ergitan irratti naasoftan. Gaafuma rakkoon hamaan dhufte qofa waadaan si walii galtan jechuudha. Anatu ni ijaara anatu walitti qabaa asirratti gasirratti. Gaafuma rakkoon dhufte ijoollee naga qabaa rakkoo kanaan qabaa jennaan achumatti waliin haasoftanii waan furuu dandeessa yoo ta'e hin furtuufi. Yoo immoo waan miidhaa ta'e yoo anallee asirraa dhabdan dhaggeeffadhaa la. Yoo anallee asirraa dhabdan nama 100 hin jirtu waan ta'eef fiidanii jettanii mana arsiistufaatti warra guruppii kana keessaa jabaadhaa eenyuun laayifii irra jiru nu ilaalaa jettu. Asli yoo ta'e asli makii yoo ta'e makii. Ofii keessanii sagalee walii ta'uu jechuudha. Nama mana baratee fakkeenyaaf arsiistufaaf mana baratee jira. Fiidanii jettanii arsiistufaaf mana baratee jira.